dirmammu uggurri miidiyaa na buusus mogole waljala natti taree na laaffisus sagale ani lallabuu hin dhiisu harraa fi borullee ni dhiisa jedhuyyuu akkamittin dhiisaa dirri koo dirmammu dirra kamiin ciisaa ibiddaan na gubanii yaa gubaa yaa laalaasa lafa ciisu hin qabu dhagarra ciisaa dirri koo dirmammu eessan lafa gayuu dirri koo dirmammu eessan lafa gayuu kanaaf ciisuu dadhabe dirraan ciisuun dandayu hin nyaadhu hin dhugu qe'erraa godaane foon qaamarraa nu dhumee lafee qofatti baane rabbuma qofatu arga waan nuti taane gubaaf dirmammu dirraan ciisuu dadhabne kanaafin iyyaree akkamitti iyyuu dhiisa reefki lammii kootii hallayyaaf lagarra ciisa bara baraan boonna bara baraan dhiigna madda imimmaanii taane imimmaa yoom qoorfannaa haati oromoo yoom ulfa nagaan deessi kan deesse hoo yoom guddifatti kan guddate hoo yoom itti fuutee heerumsiifatti dhala ufii hoo yoom ijaan argiti haati oromoo ni boossi kan hundaaf deebii dhabdee ilmaan ishee hallayyaatti guuru haati ilmoo malee hafte waraabessi gaafa jiru wajjiin waa nyaata gaafa wal biraa du'e mootu reefka walii nyaata uuman akkasii nama keessallee ni mul'ata warra garaaf obboleessa ofii nyaatu oppiidiyoo malee eenyuree laata uuman jaraa nama fakkaata amalli jaraa waraabessa tokkolleen amala namaa hin qabu hundinuu dabeessa kanatu hiree argatee biyyaaf biyyoo sa'aaf nama barbadeessa yaa rabbi yaa mootii abbaa irra keessa situu humna qaba hundaa ni dandeessa qolaa mallasiin fuuten abiyyii fi oppiidiyoollee fuudhinu keessa biyyaaf biyyoon hara haa galfattu imimmaan nurraa qooree ijji haa boqattu walloon kutaa takkitti jalaan amaara itti duulchisanii gubbaan diroonidhaan bombii itti roobsanii maatii meeqatu gubatee mana isaa keessatti maatii meeqatu gubate mana isaa keessatti meeqatu alaa mana dhabee hafe kararratti meeqatu saamamee amaaran qabeenyi isaa abbaan hiyyoomee garaa beelan mana dhabee muka jala ciisa rakkoo walloo himee fixuu hin dandayu mee deemee gara wallaggaa asumaan ol bayuu kan achi na dhiba himeeyyu fixuu hin dandahu waan keessa as darbaniif waan har'a wallaggi tayu lafuma isaanii kan irratti wal horan oppiidiyoon kennanii amaaraaf muran amaara hidhachiisanii oromotti bobbaasanii kaan ufii tumanii rasaasan hobbaasanii diinni duruu diina erga karaa harkate qabeenya kaan saamee kaan gubee kaan oofatee manguddoo fi daa'imman mana wajjin gubee irratti ililfatee kaan gaaza itti naqee ibiddaan waadaa hoowwifatee lubbuu jirtu kan abiddaan gubanii waraabeyyiin qaanii hin beeyne kanaanillee badhaadhina nuun jedhanii biyya diigu erga dhufanii ilmaan abaarsaa wallaggarraa imimmaan hin qoorre waggaa 4 keessa imimmaan harmee hin qoorre dhiigni lola'u kanaaf nan iyya'anis dandahee hin taa'u iyyeetin lallaba hanga sabni koo boohicha jalaa ba'u walloof wallagga booranaaf gujiitti iddoo garagaraa karrayyuuf shawaatti oromummaan nu rashanan bakka tokkotti kaan awwaalchas nu dhoorgu haranii qiletti maali dhalli akkas garaa jabaattu waraabessaaf seexana malee amala namaa hin qabdu maali dhalli akkas garaa jabaattu waraabessaaf seexana malee dhala namaa hin fakkaattu nama nurraa fixanii nu boochisu maaf bootta jedhanii imimmaan keenyafis nu roorrisu yaa rabbi siin geenne ka sihi kan gumaa oromoo baasu oromoon booyuu hifannaan mala tokko qaba itti amanee fudhannaan bakka jiru ka'ee dhaaba isaatti makamuu qabsoodhaan malee keenya jireenyi hin argamu walirratti hin laalina diinni diina ta'uu hubadha oromoof oromiyaa baraaruuf qabsoon cichaa dura dhaabbadha yoo kana hin goone yoo namuu usee taa'e atis gubachuu hin ooltu gaafa dabareen si ga'e addaan nu qoqqoodee diinni nu boochisa kanaaf gandaan nu hiree numa wal shakkisiisa addaan nu hiruun humna keenya nu laaffisa oromummaa qofaaf ibiddaan nu guban qe'ee keenya irratti rasaasan nu waadanii nama keenya nyaatti
kaan ammoo jireenyu itti qaalawe sa'a namni waan nyaatu dhabe jiruun goge qaamawe hawaasa roorrisan hin qotatu hin daldalu biyya shoror keessan namni nagaa hambahee nagaan manatti hin galu ilmaan abaarsaa erga aangorra baate osoo jira jettuu Itoophiyaan jiruun dhamaate lammii ufii jireenyan ofirratti nyaatte falaasamni ilma sobaa fi abjuun haadha kijibduu kunoo diigee nu garsiise gaa biyya mataan dhidhimtu Oromoo saba koo dammaqaa hadaraa Oromoof Oromiyaallee du'arraa baraara barreessan Leellisaadha.